Block godhe malee ciqicciqii isaa dadhabe kunis yaa akhi. Baatiin Ramadaanaa geenyaan komantii arrabaa takkan agartu. Wanta kana ragaan guddaan ati godhattuun maali? Akka namni keenya kan muslimaa dhiiga si dhaabu jiru waa hunda jala deemee nama arrabsu ragaa guddaa sii ta'a. Baatii Ramadaanaa laalamee kan nama arrabsaa fi afooytu ja'a. Achi booda komantiin nama arrabsaa jirtu guyyaa iidaa eegali. Parsantaa 95 ijoollee teenya ta muslimaatiin nama arrabsa. Waan kana keessa harka fudhadhaa. Ijoolleen teenya ta muslimaa waan arrabsoo kana keessa harka fudhadhaa. Laal ati miira mataa keetiitiif waan san godhaa turteemi ela deemee amantaa gale laa. Anuu anka amantaa muslimaa fideetiin si murteessa laa. Wanni kun ragaa qabatamaa baatii Ramadaanaa gurri keenya kun nu qabbanaa'ee bakka takka arrabni hin jiru. Bakka takka arrabni hin jiru. Kun maali mataan isaa? Ijoolluma teenya parsantaa 95 tayaatee nama arrabsitu agarta. Parsantaa 95. Kanaaf ijoolleen teenya ta amantaa muslimaa arraba keessaa baha. Arraba keessaa baha. Ilma namaa tokko gaafa irratti agartee gabbahi akka inni fidetti wajjiin silaa ani teessan tana ani fi kiyyaa jiruu tiyya miidiyaa irraan fiduu, rakkoo tiyya miidiyaa irraan fiduu, rakkoo nama kiyyaa tokko miidiyaa irra dhuftu ibidda irra naqeetiin dhaamsa laala. Yoo fedhe ajjeeseetiin awwaala nama sana, nama fira kiyyaatu jiraa ajjeeseetiin awwaala malee rakkoo isaa miidiyaa irraan fidu ani. Aboo adeeroo, ati eenyu taatee si beekan? Amma namni 400 fateessee na laaltu kun ati eessa? Eenyu ati? Maal si beekan? Dhala bakkaan itti dhaladhe na beektaa? Ana wal beeknaa? Rabbi jaalala miidiyaatiin, sababa miidiyaatiin walin nu fideeti. Ilma Oromoo ta'uun amantaa yoo wali qabaanne, Oromummaa yoo wali qabaanne, wal kabajnee wali dhufne malee adeeroo wal hin beeku namni. Obboleeyyan lamaan mee ilaalaa, yoo fi mana tokko keessa yeroo dheeraa jiraatan wal lola, walin mufata. Namni ilmi namaa kalabataa irra jiru kuni sheeyxaana eegee baasee deemu. Dhalaan faan keessaafuu sheeyxaana, sheeyxaanni maashaallaa irraa jee. Gaafii waan guddaa si galee. Sheeyxaana, sheeyxaanni maashaallaa irraa jee dhalaan. Dhiirti akkasii. Kanaafuu an ka jechuu barbaadu, ijoolleen teenya amantaa muslimaa illee warri arraba irra duultan arraba keessaa ba'a. Gaafa namaa waa jechuu barbaadde nama sana qeeqaa jira, gaafii jira, waan kana adda baafadhaa. Yoo miidiyaa akkaawuntii iimeela itti naqattanii, bilbila itti naqattaniituma duudaa wanni sana isinii galuu baate addaan isinii baasa. Tokko nama gaafii gaafatan, tokko qeeqarra dhiyeessan, komantii itti gooteeti yaadni ati fidde kun akkamii, yaadumaan deebii gaafii gaafatte yookaan akkasitti wajji deeman malee ilma maarree jettee wanni si dhaga'u hin jiru. Yookaan si bulooka yookaan atii abbaa arrabaa ta'ee kuta waan sii fi rabbi jidduttuu gurbaan san dhiifama siif hin godhe wajji waan ati hedduu irraa gaafatamtu irraa. Kanaaf waan sanirraa irraa ba'a. Zabana kana yoo nama gorsite namni keenya ee egaa ja'a gara isin yaatan waan hin beeknee fi isin jalaa dhaabbachuu nama barbaachisa. Ilmi namaa keenya ka Oromoo kun gara inni deemu waan hin beekneef jalaa dhaabbattaati. Bishaan guutee fi maarree jalaa dhaabbatan jedhanii jalaa dhaabbatteeti geggeessita. Kanaaf isin jalaa dhaabbadhe. Ana akka dhuunfaa kiyyaatti jiruun tiyya miidiyaa irra dhuftu, yoo jiruun tiyya miidiyaa irra dhufte anaa hayyama isinii godhe laala. Ol fuudhaa gad deebisaa, ajjeesaa, irraa irra deemaa, kophee osoo hin baafne narra deemaa. Dhugaa isinitti hima. Miidiyaa jechuun miidiyaa waan ittiin geggeessitu ittiin geggeessite, yoo rakkataa agartee rakkataan gargaarte, haga dandeessutti waan ittiin namni waa sirraa baratu ittiin fiddee waan ni gootu malee dirqama mana jireenya keetiitii miti. An amma mana kiyya kana keessatti uffata baafadha. Mana kiyya kana keessatti rakkoo jirtu jaartii tiyyaa wajjin himadhee furadhee addaan galaa, maatii tiyyatti himeen furee addaan galaa. Kana achitti miidiyaan eenyu akka ta'e atuu ni beekta. Eenyu wanni ati dhuftee itti gadi himattu kun? Eenyu namoonni ati dhuftee itti gadi himattu kun? Warri ajandaa ooftanii ajandaan gaafa namni isin irratti duulees deebitanii nama komattan ajandaa ooftaniis dhaabaa. Gaafa waa jiran rakkoo saahibaa wajjin dura fura namni. Ammas amantaa wajjin walitti hin goosina. Amantaan sarara diimaadha abbaa fedheef. Abbaa fedheefuu amantaan sarara diimaadha. An miidiyaa kana gubbatti yoo namni diina kiyya ta'e hin beeku malee miidiyaa kana gubbaadha. Nama tokko kaniin diinaa qabu hin qabu. Miidiyaadha fa'a. Nama tokko ka aaratti qabu hin qabu. Rakkoo dadhabina mataasaa dadhabina mataasaa dadhabina mataasaa rakkoo qabu namtichi sun gabbahee miidiyaa irratti yaasaa jira waan ta'eef ani nama sanii wajjin yeroo isin qabu ifii kiyyaaf tarsa guurradhee biraa kutaa. Kanaaf Ililli sadi. Family Ililli Babaabo. sadi. Original galatoomi ishii, thank you so much. Ijoollee abaaboo tokko tokko Ililli takka, ililli takka namni biraa. Foozii, thank you. Ililli takka namni biraa echi hin jirtanii, guys? Ililli tokko namni biraa. Abaaboon hin Please, jiru, let's go, family. Family. Ililli tokko, family, let's go. Flower Nama tokko. tokko, nama tokko. Oh my God, oh my God, oh my God. Ililli tokko, please. Thank you so much, galatoma. Garuu waan ofii waa takka mul'attu wallahi. Abiibti kana cala saqqalame, bakki itti saqqalame yoo jiraate barbaadadhu. Akkas akkas. Hayi. Sadiin baay'isa, family. Maal fedhi? Guys, Firiidha, firiidha. 3000 na galchi, original ko. Let's go. Koffee ko. Ijoollee share godhaa. Koffee ko. Let's go, koffee. Bakki singi. Let's go. Sadiin baay'isaa bakki singii takka beekame. Let's go. 3000 haa gallu. 3000 haa gallu. Wayinee 3000. balaa. Baddalamnee. 3000 haa gallu. ተቀመጥና ነው ተጨቅማጣ ተጨቀምና ነው ተጨቀምና ነው ከተቀመጥና ነው። Original coffee እንደዚህ እንደዚህ። Haadha faaxee akkana keessatti Kuma sadii haa gallu, please, guys, family gargaara. Annaman qabu gaa, dhugaa dubbachuuf namni na biraa biraa na bira jiru jiru koffee. Sumaan na xarsiisu jira. Fayyada kana. Haadha koree baay'ee. Laa Adabamnee ijoollee. Muhammadu Rasulullah. Maal kun jarana? Waan ofii kanaa wajji gayyaa lama ishii dhagee ishii akkas jettu. Gaaf tokkollee jettee turte gaafa Ibroo shataa jigee mata matanii. Ee, waan ofii miira keessa, no, waan ofiiti miti, isaa jee Ibroo dhakki Ibroodha suni. Haadhi faatee har'aan miira keessa galtee maal jette baala family. Leera Share ilee. Copy link, share copy link, please. እናንተ የፈለሪ ባኸ kissing dhukkee irraa hafte. Wow. 32. Original coffee. Isin lachuutu filter isa reedhaa san keessa kan seentanii ka gaafa qabu san achi keessa. Meerre 3000? Sagalee. 3000 meerre? Waan ofii akkasii walii galle. Walla. Saadaati inshallah kuma xiqqaan fi sarki sorukaa ofii. Waan ofii akkasii walii galle, 3000 naa guuti, original. Original koo 3000 naa guuti baalla. Please. Anumaa isin qaxxa'u ta'a. Wallaahi anumaa isin qaxxaa dura irratti na arguu teessan inshaallah. Wallaahi anumaa isin qaxxa'u ta'a. Eree wallaahi jette, share godhaa mee ijoollee. Amlee wallaahi anumaa isin qaxxaa. Kanarratti yoo nama hoosisuu yoo ifin isin mo'achuu dadhabelee 3000 galuu dadhabelee katti aanu irratti anumaa isin qaxxa'u ta'a. Na argitana yaa. Normal. Nu maali gaa? Normal no. Inni Normal. duraa maaliif akkas hin jahin akka yoo nama 1000 argateetu qaxxaan jenne? Habibi, namni 1000 argate, Habibti, namni 1000 argate qixaatii jalaanii hafaa. Namni Eeyyee. 1000 argate qixaatii jalaanii hafaa. Yoo 1000 hin argatin lachuu walitti qaxxaamaa, ka sadaffa ka top irra jirutu iyyuu hunda lachuu qaxxa'aa jenne. This is Afaan Oromoo. It's okay, Yes, ergee. yes. Family, let's go. Tap tap godhaa. Original galatoo ishee. Thank you so much. Follow godhaa guys original coffee achi gubbaratti. Family double tap share በእናታችሁ። Qaxaqaxamuuf taa'aa jirra family koo. Awwalee nagana hunda kasarte ati qoy maal taate as? Maalan Triple kassare? family. Family triple triple. Any gift triple family baallaa triple triple. Namni as jala wayinee balaachoo yaa original koo eessa jirta yaa original koffee koo yaa original koffee. Takkittuu mattana jalaa na baase tanuma Maqaa koo tana naaf sadiin kenna sooman jiru obboleetti. Original Awwaleen koffee kassare. sadiin sooman takkittuu mattana koo kana jala na baase. Wayinee balaachoo wayinee balaachoo wayinee balaachoo. Wayinee Awwaleen isa jira kana. yaalla. Thank you nama guddaa koo naa galatooma. Big respect, my brother. Kiin ammoo fixatee badhaadhii si tapha kacaala sin tapsiisu. Gimmaashi taphaa naa taphachiisu. Wanti an barbaadu utuuti haasoftee hin fixin zim kana family koo jechuun. Guys, Wasiraata. family, challenge na guutaa, okay? Speed challenge na guutaa ilillee. Ishee? Galamaan ta'aniitiin tap tapiin keessa amma kana jechuudha tap tap gootanii san jechuudha wallaahi. Isheen waan jedhamu hin beektanii warri mana kiyya. Garaa nama nyaattu miskiinonni. Dhibbuma dhibba galaame idimee keessanii 30f 54. Ilillii lama naa kannaa. Ababaa lama guys. Ilillii lama naa kannaa flower firii lama. Ilillii abba lama naa kannaa. Please sadiina soomansiisinaa taphuma kana qofti. Please nin kakadhe. Wayyaa original wallahi nin kakadhe original cafe. Abaabaa lama namni lama family abaaboo tokko tokko please. Wallahi nin kakadhe Thank you. yoo insaan Abaabaa namootaan jiraadhe. Oh my God. Garuu akka namoonni abdiin qaba maaliif jee? Xanqaarraa sabna waan ta'e. Waan eenyuun taateef hin mo'amne ati. Hin mo'atamu waan. Waan hin asuute. Habiibti. Sadiin baay'isa family wal gargaaraa. Walee bira jiru nama badaadha. Goota koo kissing, let's go. Kara kissing. Go ahead. Family wal naa gargaaraa. Let's go original coffee please, let's go, let's go, let's go. Triple dha. Triple. Triple, let's go. Deem kissing tan biraatu kutaa dhumtallee let's go. Deem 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 3000 jiranii let's go. Si'ala osoo hin dhumne, okay? Si'ala akka Gadheen nutti dhumne. dhufte family. Si'ala akka Namichi dhumne. awwalee. Si'ala akka Kadhatee dhumne. fidee. Triple qabadhu. Yes, thank you so much. Triple irratti maaliif gargaaruu diddan namni tokko bal'aa taate? Eenyu? Marraamni irra 500n. Eenyu si Hai gargaaru? awwalee. Dhaadattee kaatee lafatti hafuu keetiin na gaddisiisa. Maa hinan lafattaaf. Asin geessu seeneetu malee nu Eenyu si laafaadha. gargaaru? Eenyu si gargaaruma? Faaya koo! Welcome! Tapha kana yoo ati win goote awwalee king of kings hin jedhaan. Yaa yaa original koo yaa faayooti yaa killee dhuftee jirta naa gargaari kissing.